Cireen keenya har'aa qincee yookiin hangoo yookiin ifxaara kennaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jirra jirtu haa nyaannu haa dhuynu jedha. Maashaa Allah waan as keessatti waan guddaa isinii galuu qabu wanni haganaa kun jechuudha. Qinceen garbuu qarshii 150 180 kaafteeriyaa mana nyaata aadaa irratti kan qophaa'udha. Hagni isaan irratti argitan kun jechuudha. Namootiin hojii adda addaa hojjechuu barbaadanillee fakkeenyaaf jechuu maal hojjedha warri jettanii ogummaa akkanaa qabaattanii maaltu faayidaa qabaa isaa yoo sirriitti hubattanii jettanii haaluma salphaa taheen jiraachuu ni danda'ama isiniin jedha. Hundumaafuyyuu jechuudha qinceen kun ka garbuutii keessaa farsee keessaa guuruuf hafarsu jira lafti ganama bariidha isiniin jedha. Wanni asirratti isin hubachuu qabdan viidiyoolee meeshaa waan dhiise isinitti fakkaatiin bituu akkasuma fe'u jirra garuu ammoo sababa roobaa meeshaa nu bira roobaa jira jechuudha. Naannoo tokko tarii roobaan jiru maatiin keessan hin roobu isiniin jedhu mala nu bira roobaa sababa saniif meeshaa baasnee waraabuun baay'ee nutti ulfaate akkasuma feeneyyuu galchuun gara mana kanaaf malee meeshaa bitumatti jira warri na bichisiisaa jirtan hundi keessan ni beektan jedhee yaada. Har'aayyuu jechuudha deemee bituuf yookiin ammoo qopheessuuf ka ajajamee dhufe dhaqee ilaalee fudhachuufi akkuma sitti argitan maal keessaa guurtaa qincee warri jettanii qinceen wanna xixiqqaa ijaan hin mul'anne qaba tokkoffaa irratti yoo sirriitti keessaa guuran malee maxxannee namootiin beeytanii akkasuma immoo dhagaa caccabaa baaburraallee ni jira wanti tokko jechuudha. Kanaaf sirriitti keessaa guuruun barbaachisaadha. Mee hanga viidiyoo kana dhumaasitti namni jaalattan jalqabuma yeroo seentan laayik waliif godha hiriyoota keessaniillee sheer godha. Wanni asirratti sinnaa hubattanii sirri beekuu qabdanii lafti qorra duumessaa hedduu qorraa sababa kanaaf jecha maal isiniin jedharee waan ho'aa nu barbaachise silaa shiimoo fa'a beeytanii waan akka shiimoo bunaa waan akkasii manni ho'uu qaba garuu waan gabaa deemnuuf jecha ciree waan ho'aa nyaannee deemuu qabnaa isiniin jedha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa hanga dhumaatitti asumaan akkamitti akka hojjetamullee namoonni beeytanii kan dagattanillee yaadadhaa isiniin jedha. Kasala erga qabsiifadhee geessee jedhee jechuudha distii ibiddarra kaayee akkuma sitti argitan kanatti distii erga bishaan danfee jedhee zayitii xiqqootti godha akka hin qabannee fi achi booda qincee kiyya isaanitti nagadhee bishaaniin dhiqaa sirri dhiquu qaba. Qinceen namoonni hedduun jechuudha osoo hin dhiqin ka hojjetanillee ni jiranii dhiquun barbaachisaadha. Wantoonni isa keessa jiru erga hafarsine wantoonni keessaa hafan kun akkanaa kunneen illee gubbarratti ni deebi'anii akkasuma immoo awwaarrillee wanni adda addaa jechuudha kan dura midhaan irra qabate keessaa bahaa isiniin jechuu barbaade namallee sin giggeessu yookiin namallee gubu nama coggaarraa qabullee hin tuquu jechuu barbaadeeti haala kanaa yoo hojjettanii yoo xiqqaate al afur dhiqe jechuudha. Afur dhiqee shanaffarratti itti naqe kanaaf isin hanga barbaadaniif akka barbaadanitti illee dhiixanii garuu haa ta'u malee wanni sirriitti isin hubattanii beekuu qabdanii dhiquun barbaachisaadha isiniin jedha kun akkana qulqulleessinee dhiinee keessaa awwaara isaa baasuu erga guurree kaanillee jechuudha. Haala kanaan bishaan isaatu gubbarratti reef akka wuraan saraa qaba. Bishaan danfee jira zayitiin wajjin jechuudha. Zayitii baay'eetiin guddisne xiqqishuu isiiti amma sooqidda itti godhataa jira. Sooqiddallee hanga isin barbaachise fakkeenyaaf yoo qinceen baay'ee ta'e sooqidda itti guddistan jechuu akka likkii minaatitti erga itti naqnee inni danfee jedhee haala kanaan jechuudha dirqama suuta waliin dha'u osoo hin tahiin maankaa jala seensifnee akka bishaan gubbaa jiru kun jala seenutti waliin kenna jechuudha. Distittillee oyiteettillee ni hojjetama. Duraaniin oyiteetti hojjetama amma ammuutuyyuu nu hundi kennaa kasala irratti distitti hojjenna akkasuma istoof irratti illee baay'ee bareeda ta'ee hojjetama yoo bishaan danfee jedhe kanaaf istoofi irratti illee hojjechuu ni dandeettan ibidda irratti illee hojjechuu ni dandeettan ibidda irratti ammoo distii caalaa oyitee namatti tola garuu qoraayyoo ta'e hir'isanii waan hojjetamuuf ni hojjetama. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa mee nama meeqatu yaadatee nama meeqatu nyaachuu jaalataa koomantii jalatti akka keessan san barreessa erga kunoo bilchaatee jedhee akkana tahee maashaallah tabaarakallaa. Qinceen garbuudha isinii galee qamadii boqqolloo ni hojjetama garuu ammoo garbuun filatama fayyaafillee akkasuma ammoo tuyyuu kunoo qorii qopheeffadhee jira isiniin jedha. Namootiin meeshaa aadaa barbaadan kun waan hojii mana kiyyaa kana qaba namoonni hedduun na filachiiftan kan akkamiitu bareedaa kan feeta meeqa akkam jaalattorri jettan kunoo warroonni qorii bitattan anis qoriin tiyya haaraya dirqama yoo itti nyaatanii ka'an akkanatti dhadhaan keessatti hafuu qaba. Dhadhaa kana ammoo yeroo itti baafannu bishaan danfaa bishaan ho'ifnee akka margitanii keessaa dhiqna. Maaliif isiniin jedhe beeytanii
akkasi malee siimoftu yeroo hunda itti nyaata dhadhaa keessatti dhiisuu qabnaa isiniin jedha. Yeroo dhiixan qorii callee isii akkanatti walitti qabdanii akka xuroofni akka irraan jiine haala kanaan jechuudha kan dhiixanii yeroo hundaayyuu isiniin jechuu barbaade. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa erga dhiqnee geessinee jennee jechuudha dhadhaan kiyya baqaadha. Namoonni gariin dhadhaa ammumaa ammatti baysitanii ani yeroo illee qabu ammoo dhadhaa baysee baalli sibiilatiin naqadha. Erga jechuudha haala saniin qinceen kiyya bilchaatee jedhee qincee irraa buusee hamma qorii baasaa jira. Xiqqoo qorii jala godhee ammallee dhadhaa gubbarratti godhee dhadhaan maaliif xiqqoo kalariin isaa boorata warri jettanii asfaraa barbaree xiqqoo itti godhe jechuudha. Sini galee yeroo baysu san barbaree itti godha adiin jaaladhu ani filannoo abbaati garuu. Kanaafi kunoo qinceen keenya akkana jira maashaallah tabaarakallaa baay'ee bareedaa haa nyaannu isiniin jedha koomantii jaran yaada bareedaa barreeffadha. Warroonni jechuudha bizineesaan hojjechuu barbaadanillee hojjetachuu ni dandeettanii naannoo hawaasni jirutti yoo dhihaattanii jechuudha hojiidhaaf eegaltanii fakkeenyaaf wanna akka qincee garbuu buldhaa yookiin ammoo tun beeytanii buldhaa jechuun kan warqee jalaa bahu san jechuudha. Akkasuma ammoo tuyyuu shoorbaan adda addaa wanni faayidaa qabu jechuudha. Caccabsaa marmaree hin gurguramaa hin oomishamaa jechuudha. Maaliif jennaaniin wanni hagam isaanii irratti argitanii amman baaseetuun qarshii 150 180 akkaataa magaalaatiin isaanuyyuu naannoo nyaata aadaa ijoolleen hubattee waan kana hojjettu qofa akka argamu namoonni wanni hin gurguramne fakkeenyaaf goommanni qixxaa wajjin qarshii meeqa isinii jedhe amanuu hin dandeettan akka bakkaatiin jechuudha. Bootaa qaalittu jira akkasuma ammoo tuyyuu kan akkasuma gatiin xiqqoo gadi laafutu jira. Irra caala namni hojii irratti kan barbaadu qulqullinnaan dhihaate taananiin namni maal hojjedhaa biyya yoo galee akkamii jiraadha jettanii qalbii qabaate taananiin abbaan hojiin hin dhabamu. Namni hojii isa jala jiru dhiisee kabiraa waan hawwuuf hojii dhabee jedhee cinqama. Kunoo haala kanaan jechuu amma qoriin tun fakkeenyaaf saanii irra ka jiru kana 3-4 hin ta'a jechuudha. Garuu qoriin wannuma nama 2-3 nyaachiftu beeka qorii nama 3 nama amma nama durii odoo taate nama lamaayyuun geettu isiniin jedha dur qorii tokko nama tokko nyaata jedhanii maashaallah. Kanaafi mee isin yoo yaaddan waan hagattii tana bar irra jira seetanii an ufii kiyyaa waan nyaadhe argee fi qincee kanallee jechuudha ciree irratti gatii isaallee waan beekuuf 100% isin himaa jira. Kanaafi warri hojii adda addaa isin jalaa yaanni badee jedhe qalbii qabaattanii ogummaa waa tolchuu qabaatanii qulqullina mana namaatuyyuu qulqulleessitanii kololoksii fi argitanii saamunaan adda addaa keemikaalli harka keessan luka keessan isin ciccire biyya keessanitti hiqaa itti hojjettan sanii fi oomisha xiqqaattullee oomisha jedhama bar oomisha dhiyeessitan san qulqullinaan yoo dhiyeessitan gabaa bareedaa fi gatii bareedaa qarshii bareedaa argattanii tujjaartanii waggaa takkaa lamatti bakka guddaa gahuu baattanillee jiruu keessan ka biyya namaa hojjettanii olitti jiraattanii shiroo